Harka fuunee akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota Prime Media. Aangoo mootummaa dheeressuu fi filannoo geggeessuu isa jedhu adda baafnee haa ilaallu. Filmaata kana filannoo dheeressuu fi murtii boordiin filannoo dabarsee irraalee rakkina qabda. Yoo kun ta'uu baate alternatiiviin isin qabaachaa turtan maal ture? Mootummaan amma aangoo irra jiru labsii kan inni labsuu danda'u labsii hatattamaa amma Seeptembar qofatti. Amma gadaansaa hin dhumatin qofatti. Botaayee boqa jedhan waan jedhan keessaa tokko wannummaan heera kana hiiku jedhamu hin jiru jedhan. Akkamitti hin jiru maal jettan? Waraanni gaara jiru hiikkatee hagalu jennaan eenyutu nama hiiksisa jedhanii hayyuu dureen isaanii ejjennoo fudhatanii ani hiikkatus hin jiru ani hiikkachiisus hin jiru biyya keenya ofirraa ittisnaa hin lollaa wanni jedhamee jira. Kana irratti nan falma. Garuu abaa'uun dhaabota isarraa bahanis ta'e dhaabota maqaa Oromootiin ijaaraman waliin hojjechuuf tattaafatee takkaa milkaa'ee hin beeku. Dhugaadha? Dhugaa miti. Boordiin filannoo yoo filannoon geggeessiin mootummaan amma aangoo irra jiru fulbaanatti aangoo ka fixoo ta'e dhiisee deemuu hin danda'u akkanumatti biyya facaa akkasumattis cal jedhee itti fufuu hin danda'u heera ala ta'a. Maaliin achi keessa wanni jiru? Botaayee achirra naa dhaabda. Boqa jee lamaan jetta kanarra. Lakki hin finne. Sitti deebi'a. Akka gaarii sitti deebi'a.